Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeroo takka assalamu alaikum warahmatullahi. Kabajamtoota hordoftoota keenya, qophiin keenya gara dhumaatti deemaa jira. Sagantaan keekaa har'a itti fufuudhaaf deemaa jira. Kanaaf iddoo kanatti kaameraa haati kaameraa yookaan ajiiba baar nuu fida. Keeka nuu fidaati, sagantaan keeka muraa akka itti fufu hatattamaan sin gaafadha. Sagantaan keeka muraa itti fufaa ammasitti. Tamam. Keeka akka qabnu. لا keessa namummaa tokko haa Lakkisni wal akka kamin. Ablee ni jirtu. Chef, ay jira. Nakoot godhan. Karaa rakkoon qabu. Ichaanee dhufne jira, kabajamtoota hordoftoota keenya, haala kanaan kan inni qophaa'ee jira. Baariin galtuum jedhaanii jechaadha. Iddoo kanatti dhuftanii Sumayyaa kanas Sayidoonaa baar atis kootaati iddoo kanatti amilee naa kennaafi yeroo takka iddoo kana argamu. Sumayyaa ne baar koota dhaabadhu. Baay'ee hedduu galatooma, hundi keessatti si argamu. Sumayyaa. Hedduu galatooma isin jala keessa osoo hin dura jalqaba galatooma isin jala hundi keessan waan isin argamtaniif. Hedduu galatooma, gammachuurraa waan dubbadhu hin beeku. Maaliif yeroo jalqabaatiif Yemen keessaa akkatti haflaa naa godhamu jechuudha. As keessatti jechuudha, YouTuberoonni haflaa naa godhuun itti yaadanii yeroo jalqabaatiif surprise ni jira duraan jalqabaa tarfaa manatti godhanii jiranii. Ammas immoo surprise lammataati kan itti aanu. Kun immoo akkatti alattii fi nama hunda waamanii gochuun yeroo jalqabaatiif hedduu hedduu naa galatooma isin hunduu waan asii argamtaniif. Tolchaati anaa miti, isin naa galateeffadha, Baharii fi jaartolee lamaan isaa. Tolchaati naa galateeffadha, jaartolee lamaanii fi Baharillee du'aa naa godhaa fi bakka baas tarratti isin haa deebisu. Dachaa godhi isin haa kennu. Ammallee immoo hedduu naa galatooma isin jedha. Silaa yeroo booda yoo haasofni yaadni naa dhufe, haasofni amma waan jedhu gammachuurraa wallaalee jira. Hedduu gammadee jechuudha, galatooma wallaahi. Tamaa. Galatooma isin jedha. Inni siif mala. Akkasii hordoftoota daawwattoonni kennallee comment jalatti tolchaatii naa galateeffadha isin jedha, yaada kan itti yaadanii waan godhaniif namoonni birallee immoo yaadanii turanii yeroo wal dhaqqabsine ammaaf tolchaatii comment jalatti isin naa galateeffadha, anaa miti, isin naa galateeffadha hordoftoonni. Yaani homaa godheeti miti, waan goonee fi waan godhe qabu comment qishuu homa beekurraa jechuudha. Kanaaf isaan akka YouTuber haaraatti dhiyoo mataa eegalanii waan akkana yaaduun silaa kanaa ol guddataniitiin YouTube irra kan turan ta'anii kanaa ol kan guddatan taate waan guddaa godhanii, kunis waan guddaa dheeree yaadaa silaa guddatanii jedhanii silaa akka anaatti subscribe fa'aa 300,000 4 fa'aa qabaatanii mana iyyuu naa bitan jedhee yaada jechuudha. Fooqii naa bitan jedhee yaada. Maaliif kanumatu fooqiidha. Yaada gahaa jechuudha. Mush dirqama waa godhuu osoo hin ta'in yaadnu namaaf gahaa jechuudha. Yaadnu waan guddaadha. Mush akka waan biraa na godhanii kan dubbadhe taphaaf jedhee jechuudha. Galatoomaa, sa'aatii waan jira deemaa jiru. Yeroo biraa isin deebi'a jechuudha. Yalla. Sumayyaan kootu. Nee nee Sumayya. Nee Sumayya. Kootu akka fuula. Waliin nu ameessu. Kana jedhu. Allahu Akbar. Kalas. Amilee kennaa. Agasanii amma qoodanii kee. Walumarra kan Keeka namaa qoqqooda. Keeka namaa qoqqooda. Keeka muranii xumuranii jiranii. Kabajamtoota hordoftoota keenya, namni yaada addaa qabaa hojii sekendii daqiiqaa 30, sekendii 30 kennuufii dandeenya. Duraan dursee Bahar haflaa kana godhee Said galatoonfachuu isaa. Reefuun tana ni irraanfadhee akkuma beekamu. Reefuun tana dhugumatti ni irraanfadhee Bahariin galatoomii haflaa kana gootee Sa'idiin galatoonfachuu feetiif hedduu takka galatoomii jechuun ni irraanfadhee ammallee irra deebi'eeti naa dhageessisaa gaa Bahariin keessa jira. WhatsAppiin erginaa fi. WhatsAppiin erginaa. Baay'ee Bahar keenya hedduu takka galatoomii Sa'id nu dura buutee haflaa gootee fi galatoonfachuu keetiif kee qofa osoo hin taane ka keenya hundaati gootee galatoomii sin jenna. Bahar Said galatoonfachuudhaaf hedduu galatoomii sin jenna. Ayo jemput coba. La, maal, an dubbadhe. Maal? Kabajamtoota hordoftoota keenyaa sagantaan keeka muraa haala kanaan dhumatee jira. Sa'aatii keenya gabaabsuuf qophiilee biraatti nu duubaa duraan jira jennee isinitti himnee jirra. Kanaaf baay'ee jarjaraa jirra. Silaa sagantaan kun jarjaraan feessu jechaadha. Baay'ee jarjaraarra jalqaba irratti sa'aatii waan gubneef gara dhumaarra kanarratti jechaadha. Qophiin biraa duubaan waan ariifataa sa'aatii dura ariifachuuf deemnaa jechaadha. Sagantaan keeka muruu haaluma kanaan raawwatee jira. Osoma uummanni keeka nyaatu jechaadha. Yaada biraatti jira waan jiraniif jechaadha. Viidiyoo lammataa irratti viidiyoo lammataa fi viidiyoo dhumaa irratti eeggadhaan affeerra kenna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qophiin keenya akkuma itti fufetti xumuramee jira. Osoma ijoolleen keeka nyaattu sagantaa walirraan darramu waan barbaanneefi namootatu kennaa qaba warri jira waan jiruuf jechaadha. Sagantaan sagantaa kennaati iddoo nyaata nyaata keessa nyaata sagantaa kennaates ulfinna nama kennaa irraa kennu kabajaan akka kennaa Sa'idoodhaaf haa ta'u kennaa qopheessan san abbaadhaaf akka kennitan sagantaan sagantaa kennaati carraan keessan carraa isinii kenninee jira kabajamtoota hordoftoota keenya. Warri kennaa qabdan sagantaan sagantaa kennaati. Itti kan ba'u jira. Usin jedhina yoo dandeette sooftii kanneen malee. Baar baar mee baaroo mee baar Anyaan kun tana wajjin nyaata kabajamtoota. Hankee kanneen arganne daaboo bu'aa kana nyaataa jiru. La. يلا بقى ايوه ايوه اه Kabajamtoota hordoftoota keenya akkuma jalqaba irratti dubbataa turre sagantaan sagantaa kennaati warra kennaa qabu tokko takkaan iddoo kana dhuftan jechaa jalqaba baariin iddoo kana waamaa hamilee irraa kennaa yeroo tokko. Baari baari baari. Kennaa eeggatan. Kanaafuu kennaa Saayidoo kabajamee jira kabajamaaf jaalatamaan obboleessi kenna baar yeroo takka baariin na jedhamu uffadhaani. Ergasii kennaan ulfinnaa kennaan jaalala kana waan ta'eef kabajamaaf jaalatamaa obboleessi kenna Saayidoon illee iddoo kanatti dhufee kabaja ulfinna kana akka fudhatu hamilee nu kennaa beekaa.